Warqiin qarshii meeqa? Biyya keenya keessatti namootiin biyya alaa jiranis tahee biyya keessa maal ol kaachuu nu barbaachisa yookiin qabeenya qarshii qabnurraa meeshaa binnee kaa'achuu yookiin warqii uffata keenya gaafii namoota hedduuti. Walumaa galatti waa'ee warqii kana bal'inaan irra qabadhee isiniif dhufee jira. Jalqaba irratti assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama harka fuune jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin hundi keessanuu baga jiraattan. Hordoftoota fi kabajamtoota Ummurazaan Ooroo laayik sheerii viidiyoo kiyya gochuudhaan akkasuma immoo koomantiidhaan yaada babbareedaa du'aa illee na wajjin turtii gaarii taasisa. Waa'ee warqii irraa jechuudha yeroo hedduu bardeen gaddaalee dubbadhee jira. Keessattuu namootiin biyya namaa jiran biyya feetanuu yoo jiraadha biyyoota akka Awurooppaa, Eeshiyaa, Afrikaa hunduma keessayyuu yoo jiraattanii jettanii kan isin barbaachisu keessattuu dhiira qofa osoo hin tahin dhiirrillee ni barbaachisa dubartootallee jechuudha. Dubartoonni maallaqa dhuunfaa yookiin qabeenya dhuunfaa baankii isiititti qabdu kan namni tokkoyyuu sheerii isii waliin yookiin shariikummaa isii wajjin hin qabne kan qabaattudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya hubadhaa sirritti shamarran keenya biyya namaa jiraattan baay'ee jechuudha cinqamtanii furmaata guddaa qabadhee isiniif dhufee jira. Keessaayyuu shamarran biyya Arabaa hidhamtanii yaadaan maramtanii nama yaada keessan isiniif hubachuu dhabee akkasuma mootuyyuu hubachuu miti naaf godhaa jettanii ajajjanii isinirraa fudhachuu dide. Irra caalaan jechuudha maatii irraa dhalannis tahee kan carraan itti nuuf fude irra caalaan jechuudha kan yaada keenya faallessanii fi yookiin ammootuyyuu nuuf hin hubannedha. Keessattuu waan jedhaniin dhageettu ni aarti, hin hubattu, ni iyyiti, ni lolti. Mallattoolee kanaan kan nama calaqqisiisanii fi akkasuma ammootuyyuu lola kan keessan maaltu lolchisiisa yookiin maaltu iyyisiisa yookiin maaltu mufachiisa yookiin maaltu isii gammachiisee haalaa fi amala keessa jirtu yookiin amala haaraya isiin uumatte kana maaltu isii irraa balleessa jedhee namni madaala yaadaa keessa galchu tokko illee hin jiru. Isaanii miti ati mataan kan kee jechuudha. Shamarran keenya keessattuu miidhama hedduu qaban. Waa'ee shamarran keenyaa yoo an dubbadhee jedhe namootiin hedduu warri dhiiraa hordoftoota baay'ee qaba. Biyya kamirraayyuu jechuu alhamdulillahi shamarra malee dhiiraaf hin dubbattu, shamarra malee dhiirri hin cinqamu. Kana jechuu miti. Dhiiroleen hedduullee yaada adda addaa fi yaaddoo ni qabdan. Haa ta'u malee dubartiin uumamaan laaftudha. San qofa osoo hin tahin dadhabbina qalbii baay'ee jechuudha obsaa fi akkasuma immoo mala qabdi malee dandeettii waa mo'achuu yookiin obsuu irratti dadhabbina uumamaa qabna. Kana jechuun kiyya ni goona yoo jenne baay'ee mo'anna waan dhiirri hojjetu hojjechuu wanna hunda murteessuu fi akkasuma immoo bakka yaanne yoo rabbi nu gargaare gahuu ni dandeenya. Garuu jalqaba irratti uumamaan kan keessa keenya jiru gargaarsaa fi hamilee namoota nu barbaachisaa jechuudha. Haa ta'u malee har'a waa'ee warqii sababni waan jireenya nama kennaa yookiin ammoo rakkoolee hedduu akka nama icciitii baasutti na baasisise warqii kanaa jechuudha. Warqiin kuni shamarran keenya keessattuu biyyoota Eeshiyaa mana namaa hojjetanii baay'ee jechuudha hara galfachuu dadhabanii meeshaas tahee uffata tahee mana tahee yeroo hedduu nyaatamanii rakkachaa jirani. Warqiin furmaata keessan. Kana jechuun kiyya hubadhaa sirritti. Warqiin yeroo har'aa rakasee osoo hin tahin baay'ee qarshiinis tahee akkasuma giraama irratti hedduu dabalee jira. Dachaadhaan jechuudha. Bitadhaa haa waddadu malee haa dabalu malee. Walumaa galatti maal jette Oromoon namni warqii bitee fi namni lafa bitee fi namni jaartii fuudhe hin kasaruu jedhan hundarraayyuu bu'aa argata. Kana jechuun kisaaraan qabu. Namni lafa bite illee hubadha lafa magaalaa yoo bite hanga barbaade yeroo dheeraa ture daarii magaalatitti yoo bite guyyaa karaan irraa bahe gurguratattis tahee yoo qarshii 700 sa'aatii kanatti yookiin miliyoonaaf wayiin bite gaafa karaan irraa bahe miliyoona 3 shakkii malee gurgurata. Namni dubartii fuudhee waan barbaadde osoo taate fokkattuu amala baddus tahuu dandeetti wama feeteeyyuu yookiin keessummaan jaalanne walumaa galatti hirdhinna dubartoota irratti argamanis taqabdodoo taate hin kasaruu jechuudha. Maal jennaaniin ilmoo gaarii, ilmoo gosaa, ilma jabaa fi hintala gosaa jechuudha jabduu irraa argama. Kana waan taheef namni warqii illee yoo hanga barbaade warqii irra kasellee maallaqa isaa ka bitateen tirfis yoo dhabee jedhe hin dhabuu jechuudha. Ittiin bite san hin dhabuu.
agalli jechuudha xiqqaatee yoo ka ittiin bitatellee dhabee warqii nuura kasee jedhe akka namni isa nyaate san nyaattamee hin aaruu jechuudha. Ani na isin ajaa'iba yeroo baay'ee amala kiyya keessatti namootiin baay'ee na gorsan anuma mataa kiyya yeroo biyya namaa ture jedhe yaada baay'ee fi akkasuma immoo hawwii baay'ee qabaataa ture warqii bitachuuf garuu haala naaf hin guutamne namaaf hin guuttu ni beekaa irra caalaa jechuudhaan ufiif hin jiraanne osoo namaaf yaadu hubadhaa sirrittina wanni sun akka ana mudate isin hin mudatin namni hundi isaa qoodaa fi rizqii hiree ofii garagaratti qaba isinii galee namni ani yaadu sunillee rizqii hin qaba akkuma anillee dhuunfatti qabu jechuudha. Kanaaf wanta kayyoo osoo hin bitatin garuu hanga takka tokko jechuudha waan dubartiin qabdu qabaachuu danda'a. Haa ta'u hundaafuyyuu bu'aa fi faayidaa isaa isarraa argee jira. Maali yoo jettanii na gaafattani isin jechuun keessa kiyyaa fi icciitii kiyya yeroo galeessan jechuu baay'ee rakkachaa ture. Hubadhaa sirritti wanni kana isinitti himeef akkanaa hubattaniif. Waggaa 6 moo 7 dura warqii baay'ee guddaa osoo hin tahin giraama 2 kan gurraa bitee biyya jira jechuudha biyya galee meeshaa wajjin. Galee qilleensan beeku namas yoo beekee jedhe nama hin beeku afaan hin beeku afaan jennaan afaan ittiin haasa'u kanaa miti. Afaan jechuun afaan jireenyaa, afaan hojii, qilleensa waan baay'eetu jira walumaa galatti mudannoon kan dandame malee ka himutti yookiin ka dhageeffatutti xiqqaa ta'uu danda'a. Kanaaf garuu yeroo sanitti kan rabbiin sababaa naa godhee furmaata naaf tahe dhibamtu sitti yaalamtu hojii sittiin socho'uu dandeettu qabeenyatu farkaa qabdu. Qabeenya waggaa dheeraa hojjette keessaa manas yoo qabaatte yeroo sanitti gurgurtee itti ooluu hin dandeettu. Lafas yoo qabaatte yeroo sanis gurgurtee itti ooluu hin dandeettu. Maallaqas yoo namarraa qabaatte yeroo sanitti gurgurtee itti ooluu hin dandeettu. Meeshaas nama biraa yoo qabaatte walakkaa isaa caalaa fayyadamanii ruubii siif hambisan. Ruubii sanirraayyuu moofee dhukuttaa'ee kun ammoo zaagee kun ammoo maal tahee haala saniin argattaa jechuudha. Garuu warqii guyyaa masan gabbaaftee gurgurtee rakkoo kee kana fedhii rabbiitiin ittiin furamtaa jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa warqiin biyya keenya keessatti qarshii meeqaa viidiyoo warqii akkamitti har'an hojjettu jettan gaafii keessan ijoolleen hedduun umrazaan warqii biyya bitadhee galuu naa wayyamu asii bitadhee galuu naa wayya jettee ijoolleen eeshiyaa irra caalaa isaanii na cinqaa jiranii jechuudha. Kanaaf warqii haka fedhaa waddadu yeroo qaba yeroo inni gadi bu'e yeroo aruudaa jechuudha diskaawuntii eeydanii gaafa guyyaa 3 illee osoo tahee jidduutti inni dhufa amma taree jira yeroon sun xiqqoo. Kanaaf ramadaanni waan dhufaa jiruuf amma ni waddadaa isiniin jedha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa bitattanii giraama 2 tahuu danda'a huqqubis seentanii bitachuu dandeettanii arraa keessan warqii bitadhaati haaluma jechuudha isin barbaachise yoo rabbiin ammootu isinitti jireenya bal'isee rakkina hin dandamin taatan inshaallah godhattaniitu ittiin miidhagdanii ittiin bareeddanii qaamni keessan waa uffatu. Garuu gaaf rakkattan yookiin ammoo yeroo rakkoo gurgurattanii furmaata yookiin ammoo rakkoo keessan san ittiin furamtanii jechuudha. Kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa wanni nuuf tahu hundi keenyaayyuu khayrii wanna nuuf qabu nun dabrini sharrii ammoo rabbiin nurraa haa qabu. Tamimaayyuu haa taate ta qilleensaan dhuftu tahuu dandeetti tan daarektii kallattiin dhuftu tahuu dandeetti tan nu biraa tahuu dandeetti isinii galee hundumaayyuu rabbiin nurraa qabee nu haa tiisu. Garuu ammuutuyyuu namootiin viidiyoo kiyya kanaaf faaraya taatan chaanaala kana subscribe gochuun itti dabalama. Chaanaalli waan baay'ee qabatee waan hedduu jechuudha isiniif hojjeta. Akkasuma immoo warri chaanaala kana subscribe gootanii maatii kiyya taatan viidiyoo yoo laaltanii jettan like godha, share yoo dadhabde like godha, commentii barreessaa. Hubadhaa sirriitti barrootiin jechuudha ijoolleen keenya subscribein kuni nu dhibaa bakka isaa hin beeynu beeynetiin osoo hin feene odoon tahini bar hin beeyke jettanii ijoolleen hedduun keessan sagalee na ergitan rakkoon qabu mallattoolee jechuudha jala san jiran qubee isaa irraa yookiin subscribe ka jedhu hin jira mallattoo san tuuxanii ijoollee hedduutu gaafii kana na gaafate. Kana jechuun namni bilbila qabateef yookiin barateef osoo hin tahini yoo YouTube yeroo hunda laalle dhugaa isaatiin beeku. Amma ijoolleen hedduun TikTok sirrii danda'anii garuu YouTube hin beeknu jedhan eessas akka subscribe ta'uun fayyadamuu jinseenuu jedhan aappii YouTube qofa bilbila kiyyarra jira jedhan. Yookiin ammoo tuyyuu namatti share narra godhe gara YouTube keetii san dhaqee dhiifamaa naan jedhan hedduun isaanii jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya alhamdulillahi rabbil alamin jedha waan hundaayyuu
rabbii keenya galanni haa gahu alhamdulillah jechuudhaan jabaattanii jechuudha. Haala kanaan yaada keessan qopheeffachuun akkasuma ammoo waan babbareedaa bitachuun meeshaa qofa osoo hin tahin waan akka warqiillee meeshaa caalu waan ta'eef itti yaadaatii bitadhaa isiniin jedha. Hundumaafiyyuu rabbiin yaada muraada keessanillee anaafillee haa guutu. Koomantii jalatti naaf barreessuudhaan namootiin meeshaalee barbaadan lakkoofsi kiyya iskiriin irra kama jiru yookiin yeroo hunda viidiyoo irra kama maxxansu kana haga dhumaa namni viidiyoo kana laaltanii jettan galatoomaa ulfaadhaa isin jaaladha. Warri ammootu hanga dhumaallee hin laalin yoo sagalee kee kana dhageettan ulfaadha. Nagaatti toraa bulaa fayyaan faaya.